Goticha kompitara tokkon qabsaa'e. Sirna kaleessa barcuma ta'e. Ummata cunqurfamaa kanarra taa'e. Gadi ba'ee mirgaa fi wabii fi dhaabachuun dandeenye. Nama garuu siyaasaa addunyaa kana keessa. Yuunivarsiitii addunyaatiin cuubame. Impaayera Itoophiyaa keessatti. Siyaasni gidiraa ilma namaa argisiisu kana. Nama kompiitara tokkoon. Impaayera guddaa fi. Sirna hidda godhate kana buqqisee darbateedha. Haa ta'u malee. Oromoon jaarraa 27 guutuu. Impaayera kana keessatti ilmaan hedduu dhabeera. Kana laaluun jibbisiisee. Saba isaatii gabbayee dhugaa lallabuu jalqabe. Barnoota qeerroon kaleessa. Gabrummaa malee sirna ittiin falmatan kana hin beekne. Akkatti ittiin falmatan. Daandii irratti nama galcheedha. Maal godhare? Jaarraa 28 keessa immoo. Kafaan isaa beeku fi tangola isaa beeku. Kan qaama isaa fakkaatu. Itti dabalamuudhaan. Hojii lammataa ta'eefiira. Jawaar Mohaammad jechoonni afaan isaatii bahu. Rasaasa wayyaaneen ittiin uummata keenya xaragaa turte caala. Rasaasa bichaa hidhatu miti. Dubbiin afaan isaatii bahu addunyaa dhageessisa. Nama gaara duuba taa'ee. Tulluurra qaari'ee. Sirna Oromoorraan buqqa'u jedhe rifachiiseedha. Yoo kana agar ture. Nafxanyaan kaleessa qabeenya Oromoo jaalattee Oromummaa jibbitu. Saba galaana kana kan jibbitu. Akkamitti ijaan argitire? Hidhaa bichaa miti. Lubbuu isaa iyyuu balleessuudhaaf. Yaaliin hin gaggeeffamne hin jiru. Oromoon. Biyya abbaa isaa irratti. Haqaa fi dhugaa dhabee. Dhugaa Oromoodhaa yoommayse sagalan gubadha jedhe. Aangoo bololi'uu miti kaayyoon keenyadha. Saba gabrummaa keessa jiru. Saba mirga isaatii dhaabbatee hin quufne. Haqa takkallee hin machinu. Dhugaa keenya qabannee. Rabbii keenyatti kadhannee. Seenaa saba keenyaa jijjiirra jedhee. Nama dhugaadhaa gungumu. Maal godhanre? Goonni tokko yoo rasaasni harkaa dhumattu. Yookaan ajjeesu yookaan ajjeefamuudha. Kan maan adda bahu? Oromoodhaa garuu. Barree amma keessa jirru kun bara duraarraa addaa jedha. Beekaan Oromoodhaa qaroon Oromoodhaa. Uummata isaatii waa hin ilaate kana. Gootota Oromoorraa hambaa dhiisamee. Dhalatee kunooti Oromiyaadhaa fi saba kanaa bakka bu'ee wabii fudhate. Yoo socho'us sakaallaan akkuma gootota kaleessaa yoom irraa taa'ere. Sirni kun sirni Impaayera Itoophiyaadha. Sirna Oromoorraa salphaatitti bu'uu miti jedhe. Jawaar Mohaammad osoo mana hidhaa hin seeniin dura. Kufaatiin nammeenyi Oromoorratti as deemaa jiru. Lulaan dhangala'ee Oromoo jala yaa'aa jiru. Fagootitti nama laalee saba kanatti himaa tureedha. Maal godhare? Qabameera sakaallaadhaan. Galma bahuu isin dandeenye. Kaayyoo saba isaas galmaan ga'uu hin dandeenye. Akkuma beekamu. Muuyni tokko addan boba'u jedha miree Oromoon gaafa mammaaku. Goonni kun mirga isaatiif wabii isaatiif gaafa falmatu gaafa eenyummaa isaatii dubbatu sodaata kan qabu. Laphee isaa diina fuuldura qabee afaan isaatii jechoota mi'aawaa dhangala'aa san gadhiisee sirna Impaayera Itoophiyaadhaa diiguudha kaayyoon isaa. Har'a garuu namoota baay'eedhaaf siyaasni ni gaggeessaa ture. Tokkollee hin galle. Oromoon godoo waan harkaan hin qabatin naannawa irra deemuudhaan handhuura ofiitti galee falmachuu akka hin dandeenye jaarraa hedduu irra naanna'ee kadhachaa tureera. Irra naanna'anii kadhachuun galma ga'uu hin danda'u. Kaayyoo isaatiif Jawaar Mohaammad garuu handhuura yoo dhaabbattee falmatte qofaadha. Qa'ee keetitti deebitee yoo falmatte qofaadha. Biyya namaa keessaa qaxxaamuree biyya dimokiraasiif nageenya qabdu keessa qaxxaamuree. Impaayera kana keessatti yookaan du'een dhabama
yokan jiraden sabakoti hojjadere murte sene mo ferratti galeda sudada biya bahuni formata video hindan daujede nam amanuda namakala mo oromoni akkamale jalati lubbu ofi oliti qerro fi qarre inni lengise abata e nam inni sirna kanatti guddise namoni heddu maratani namoni heddu gunguma kesajru namoni heddu simirge satif gabbani yero dubbatan kurrasasan atawani biyotitti dabalamaniru marre oromon akkamitti gota ofiti facchu danda irga warabesi tare sarendutti maliftan gota kana oromoda afrabbitu lallabekenne beka ofi hayyo ofi abbatu jabefata jawar muhammad qofamiti kaisa jalatti guddatani fi kaisa wajjin guddatan biktota oromoda hayyota oromoda akka oromon dukkana kesa tammisufi ifa doggatani sirni empire ethiopia da dubatti debisaniro saba galana kana saba saba cungursana ma jibbu saba kanani nama fedu saba qabenya isarratti sagal tama gubatum saba lafa isarra buqqifamu